አላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ ኢማሙ ሸፈዓ የሚሆንሽ አንድ የለም ከነቢ ሌላ ኢማሙ ሸለመው ያኔ ጭንቅ ሰዓት ከአላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ። Ani osoo rakkadhe hagana jetee sana foora dhaabbattee hin boonu Oromoodha. Hagana hojjetee sana foora dhaabbattee hin boonu osoo rakkadhe wallaahi billaahi nan du'a malee jechuudha. Jetee sana foora dhaabbattee hin boonu. Garuu biyyattii sanaaf jetee sana foora dhaabbattee hadhaawwan guyyaa sadaffaa kiyya boo'utti jira jechuudha. Guyyaa sadaffaa kiyya jedhee boon. Jara geemii beellamaa taphattee $600 argatte jechuun nama No. Oromoo miyyaa. Very shame wallahi shame na Haadha tiyya, haadha tiyya, intala sikkoo mandoo tana galchi, intala sikkoo mandoo Mee tana ol galchi. galchi. Mee ol galchee. Intala sikkoo Intala mandoo sikkoo tana. mandoo tana. Dhiifama narraa godha. Khadijaa taata, Faaxumaa taata, Jamiilaa taata, Abdallaan taata, Kadiir taata. Lakkoofsa isii maxxan. Salaam alaikum akkaawuntii keenaa ergi. Intala sikkoo tana ol galchi haadha tiyya. Obsi, obsa qabaadhu haadha ofii. Lakkoofsi muyyattiin sirkii takka qabdi kan jirtu biyya baqaati. Oromiffaan isinitti haa himu ani. Sagaleen kee xiqqoo haadha faate sagaleen xiqqoon fagaatu. Mucattiin kan jirtu biyya baqaa keessa jirti silkii takkittii qabdi jechuudha. Ta WhatsApp, Telegiraama, aadii itti fayyadamnu takkittii qabdi. Osoo asirra jiru narratti hin dawwalina. Lakkoofsa fudhattan kun Suudiidha kun Jaarmaan maalidha silkii daaretti dawwaltan. Wasiyaan sagalee kaa'i assalaamu alaikum ana haa ebelu akkaawuntii kenna argeeriin boru Haadha ganama faate haadha faate haadha faate asirratti lafeetii haadha faate lafeetii nutu jedhe afaan nu jenne uummanni hojiirra oolche ulfaadhaa galatooma mee mallattoo nutti argisiisaa jenne dubbisuun bareeda. Akkasuma warri gartee waan nu jenne kana mo'atan Assalaamu alaikum jedha isin argaa jira WhatsApp keessan argaa jira assalaamu alaikum jedha ani argaa jira waan ta'eef ulfaadhaa kunoo kana jenne namni ulfaadhaa akkana jenne kunoo assalaamu alaikum jedhaa barreessaati ammaaf silkii tokko qabdii laayifii irra waan jirtuuf jecha nu isin hin jenne ammoo hojiirra oolchitan rabbi isin haa kabaju. Bar nama 100tti yoo waa himtee nama 100 kana keessaa namni 5 sirraa dhagahe sanumatu kabajaadha. Yaa ummata kabaja. Wallaahi nama tokko tokko waa jechuun hin ta'u walitti qabani. Namni kun dhuguma quuqama sabaa ka qabu jira jara keenya. Kun na argamaaf addunyaa tanarra jiraata waa meeqa argine. Abu Suheel walii waa meeqa argine. Wallaahi ilmi namaa na argaaf jiraata. 100% keessaa 80 wallaahi na argaaf jiraata. Hin taazzabe guddaa hayyuu yoo jettuun guddama yoo gartee aalima sheeka beekaadha hayyuudha kaati jettuun na argaaf jiraata. Waan rabbiin zamana hadhaa akkana godheefan na dhibe. Yaa jara kenna na argaa hin taatu. Gaafa namni rakkate tokko dhugaan bira dhaabadhu. Haadha faatee lafeetii yaatillee waan kana itti aartee itti Mee gartee intala sikkoo rakkachaa mandoo jirta. tana ol galchi haadha Waan ofii. argite olaa galchitu qoy olaa galchitu haa barreeffattu intala sikkoo mandoo tana ol harkisi. Maal isiniin jechuu barbaade uummata keenya. Namni gaafa tokko waan itti aarsaa kafale tokko hanga gartee itti gammaduuf gartee sammuun isaa cinqamti. Dhugaadha haadha faate. Si ka bira jirtu dhiisin warri isin jaan hin argin warri qilleensarraan karaa waasaappiitii fi wayita isiin mana bantee gartee isiidha isii quba qabnu haga sammuun teenna cinqamtu nutu beeka. Ati ka ijaan agartee ilmaan isii akkamitti akka jiru agartee fayyaa isii tana ija kee kanaan laaltee argitu dhiisi jecha. Nu warri badhee fagoo irraa jirru haala isiin keessa jirtuu fi wayita isiin keessa isii kanaan ibsitu jiraachuu dadhabe. Waan meeqa arge anummaan haadha faate wanni isiin natti ergitee an arge hin dubbadhu wallaahi akka isii guutuu beeka jecha. Maal godhaaf wanni an godhuuf hin jiru. Yaa ummata kiyya rakkoon isii rakkoo yookaan isinitti himnee gartee isinitti haasayaa oollu miti. Namni waa hin kenna jette akkuma amma haayi jettee dubbiste sanitti darbi. Rabbii jedhaa dafaa waan silaa isiin barbaaddu kana walitti qabne mee qalbii isii kana haa gammachiisu. Sibiila garaa isii keessa jiru kana achi deemtee mee of keessaa baaftee akka namaatti haa jiraattu jedhan. Duniyaa argattee yookaan isiin itti duroomuu miti jara keenya. Isii waa lama waa saditu isii dhibe. Tokkoffaa fayyaa isiittu isii dhibe. Namni fayyaa ofii hin qabne, namni yaala gaarii hin qabne, namni akka amma haati faatee ija ofiitiin argite yeroo hammaama dhaqutti cinqaan akkamiitiin hammaama dhaqee deebi'u jara keenya. San keessaan ilmoon hagana baay'attu isii jala jirtu. Mee rabbi sodaadhaa bakka keessan buusaa laala. Kanaaf namni waa kennitu ammuma tana barreessi lakkoofsa isii kabarraa jiru kanarratti rabbi sodaadhu guyyaa 8 kana keessatti kijiba takka malee. Feetu Awurooppaa jiraadhu, feetu Suudii, feetu Ameerikaa, feetu Kuweetii bakka feete jira. Guyyaa 8 kana keessatti akka goote godhi biraan gahi. Riisiitii isii irratti ergi. Wanni nu isin hin jennu kanaan ala hin jiru jecha. Bakka feete jiraadhu. Guyyaa haganaa kana keessatti akka isii biraan geettanii amaanaa amaanaa isin hin jedhu. Ilmi namaa asirratti iyyee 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 dadhabe, mata dhukkube. Haati faatee akkanaan isin afoo teettee hin boonne jiran. Ji'a lamaaf intalli tun wallaahi hin quunneef ana haadha faatee tana. Guyyaa hedduu geemii ofii kana dhiiftee intala tanaa waliin rakkachaa jirti jara keenya. Namni kuuwwan daqiiqaa 20 caalaa dhufee hin dubbatu argaa jirtan. Haa galatoomu Mubaarak Musammaa torbee tare keessa guyyaa 3 takataataayii godhee dhimma diyaaspooraa san irratti hojjete. Wallaahi intalli tuni sa'aa dheeraa teetteetiin isin boohaa jirti. Namni gaafa jazaa godhate jazaa ofiitii fi uummata qaali. Namni gaafa waa hojjetu taboruu to ani hoo yoo carraan kun natti dhufe yaa Rabbi. Ani hoo akkam taa'atu kana isii godha waan ta'eef uummata kiyya kabajamo. Waan isiniin jennu kana hojiirra nu oolcha amaanaa Rabbiiti. Intalli tuni karaa biraatiin miti wanni intala tanaa gootan akka ajiriitti qabadha. Wallaahi akka nama gartee masgiida ijaareeti. Maaliifi miskiina intalli tun argaa jirtan. Uumaa addaa Rabbiin isii kenne. Uumaa kana keessatti fayyaa isii dhoggate. Jaarsaaf jaartiin dhukkubsataa turan. Hin beeytan jecha. Kanaaf wanni boo'ichaallee jalatti hin ergina. Warri waa haayi jettanii waa kennuu barbaaddan. Lakkoofsuma kanaan haayi jedha haati faatee argaa jirti. Karaa kana qofaanii ka qalbii teenya gammachiistan warri waa qabdan ol darbaa galatoomaa isinitti dheeresse. Akkasi eebbisaa dubbadhu mee eebbisaa eebbisaa. Live goalii isiitti push godhaa maali bulii bulii godha akka nama hedduu bira ga'u. Live goalii push godhaa warri geemii taphattee jettan geemii taphattee akkaaf akka maaliidhaanis geemiin isii xumurameera. Waan isiif kiisii qabattee dhufte rabbi sitti hin gaabbini itti gaabbitee ol hin deeffatini push godhiif isiniin jedha. Share godhaati nama dandeettaniin bira gayaa. Giiftaroota Oromootis warroonni hin dhageenye hedduutu jira. Geemiin kun beeksisas hin qabu, waa takka sagalee takkas hin qabu. Giiftaroonni Oromoo irra caalaan isaanii kan quba hin qabnetu jira. Share itti godhaa amma danda'aniin puushaa godhanii fi live goal isii push godhaa warri waa qabattanii dhuftaniif ammoo asumatti push godhaa fi isiniin jedha amaanaa Rabbi. Itti fuufi yaada kan kee. Inshallah du'aa illee godhaa fi gargaarsi bichaan hin fayyadu waan ta'eef Rabbi illee Rabbi du'aa kadhadhaa fi inshallah inshallah. Rabbi si haa baasu inshallah. Rabbi si bira haa dhaabatu inshallah. Hin danda'a Rabbi si bira haa dhaabatu. Rabbi si bira haa dhaabatu wallah. Rabbi si bira haa dhaabatu. Rabbiitu caalaa haala salaattanii kaatanii hundi keessaniyyuu du'aa kadhadhaa fi wallahi gargaarsi Rabbiitu caala kan Jara keenya mee yoo dhugaa dubbanne hadha ijoolleen tokkochi ijoollee lamaan waggaa waggaan waggaa lama lamaan dhalatte akkam dubartii azaa gooti numarti beeksisa qabnanii beektan obboleeyyan kiyya waan isin ajaa'ibu. Har'a ka ofiitiyyuu fayyaa hin qabne waan isin ajaa'ibu. Waa meeqa Rabbiin mucayyoo tana irra walii qabe jara keenya. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Ka ofiiyyuu fayyaa hin qabne. Ka ammallee ijoollee lubbuu hagana lubbuu hagana kayoo kun as deebu kun achi deebu kayoo kun rafu kun ka'u kayoo kun waan itti gadi godhu kun didu. Haadha faatee murshidaa galchi murshidaa kana. Shee murshidaa namaa du'aa illee haa godhu. Rabbiin isiyyuu dandeessisee Rabbi si bira haa dhaabatu akkasitti kenne Rabbi si bira haa dhaabatu. Obboleeyyan kiyya nullee wallaalleetii miti osoo beeynu gochi nama kennaa osoo beeku odoo qabu adda namni loomii dhibbaa nama dhibbaa keetti nama tokko ba'a jedhanii. Waan gabaabdutu miliyoonni 3 kun adda nama 1000 odoo hidhanii meeqa ta'a obboleeyyan kiyya. Waa'ee mucayyoo tana namni argin hin jiru. Namni mobaayilii qabu namni mucayyoo tanaaf ijoollee tanaan argin hin jiru. Isii dhiisi ijoollee dhiisi warra isii faasawaa jiru sababaa isii kanaan namni barataa jira. Miliyoonni 3 kun adda doolaarri 25,000 kun nama 1000 odoo hirame meeqa dhufa? Birri Itoophiyaa birri gabaabduu jechuun obboleeyyan kiyya dhugaa dubbanna. Gruppii isa hidhameetiin namni itti wena jedhu san osoo hin taane akkanuma guyyaan itti qabamee guyyaa 5 haga 8 kun qabamee mucayyoo akkuma mucayyoo tanaa namni asirratti giiftiidhaan gargaare giiftiidhaan kan keessaan gargaare abbicha san qunname akkaawuntiin abbaa sanii kennamee fi akkasitti ol gargaarree ebaluun argii gargaaruu osoo hin taane miidhama nama sanii ofitti fudhatee miidhamni nama sanii kan kooti jedhee ilaalee akkasitti keessaan nama guyyaa haga 8 5 irraa haga guyyaa 8 chaalenjii qabatee nama kana gargaaruudha waan jedhamu malee guruppiin hiinee dadhabnee jirra nutuu biyya keessatti kan gargaarsaati jennee birrii 5 irraan galchu namni hayii jedhee poosti godhee bira lufa malee waan takka waan gargaaru hin qabu. Kanaaf ebaluu ebaluu ebaluun dubbisi ebaluun dubbisii namootu faayidaa wanni miti dhugaadha namni kamuu jireenya mataa ofii jiraata. Kanaaf jireenya mataa ofii waan jiraatuuf ebaluu ebaluu jechuu irraa ofumarraa kaasanii waan danda'an waan namaaf danda'amu amma nuti biyya keessatti karoora nama rakkate gargaaruudhaan Garee hidhannee garee isa irra namni hin beektanii jireenya biyya keessaa kun inni nu ulfaataadha. Kanaaf jireenya biyya keessaa ulfaataadha. Namni waan qabuun gaafa nama gargaare Rabbi biraaf nama biraallee galata hin dhabu. Kanaaf akkuma danda'ametti wanni isin jechuu barbaade, guruppii hidhamuu osoo hin taane, atamma fakkeenyaaf xiqqaatee hordoftoota baay'ee waan qabduu fi mana nama san maqaa dhooftee akkuma mucayyoo tana xiqqaatu haa guddatu bira dhaabattee jirti. Qaamaan bira jirti. Dhugaa Rabbi baay'ee tokko silee galateeffachuu barbaada. Qaamaan biratti argamu jechuunu, hamma nama kana waamuufi jechuunu, guddaa galata guddaa nama barbaachisa. Kanaaf haguma hordoftoota qabaniin nama biratti argamanii nama kanaaf waa dubbatuunu, wallaahi Rabbi biraallee ajira argatanii. Kanaaf uummanni na dhageeffataa jirtan kun hundi isaatu guyyaa tokko guyyaa tokko tokko namoota rakkate kenna akkanatti gargaaruu jechuun Rabbi biraa malee nama biraa innuyyuu galata guddaa illee hin qabu. Kanaaf haadha Faaxee tokkoffaa galatoomii jechuu barbaada. Itti aansee ammootu kan biyya jirtaniif kan biyya keessa hin jirre. Kanaaf fuula walii deebisnee kaanee amma dandeenye wal gargaaruu yaada keenya jechuu barbaada. Abdallah, meeqooy meeqooy, Abu Suheel hanga guyyaa hadhaatti qooda guddaarra jiranii yoo ol galanillee ol haa galanii, rakkoo hin qabu. Ila amma wanni nu barbaannu nama 900 bichatu asirra jira. Nama 900 kana keessa ani waan akkanaati ka jedhee barreessu bicha ammarraa waan biraan feenu. Tokko ka habaaboo darbuu fi habaaboo irraa kaasee ka waa darbu, ka tap tap godhuu fi ka jala kana barreessee jara keenna guyyaa haganaa kana keessatti akka godhe godhee waan akkanaa darba nama jedhu bicha as jalatti ilaalla malee, waa yaada walirraa fuunee siifuun akkana ta'uu qabdi, siifuun dhaabatuu qabdi, siifuun akkana ta'uu qabdi. Stop. Arafaati hangama kiyyaan kana jedha. Yoo danda'amee danda'ame sa'aa kanatti nama waa hin kenna jedhu jala kana laallee ka qalbii nu bohaarsu bicha nu barbaadu. Dhugaa waan namni danda'u sanii dhufta yoo jiraate. Ani laal laal, Imrisha, Imrisha. Wayye. Aywa. Ani abbaa Abdallaa ofirraa eegalee durallee gargaareera gana kennan jedhu, ammallee birrii 5,000 Itoophiyaa ni galcha insha Allah. Allahu akbar, kana barbaanna. Ayye, itti aanaatii warri jala kana jirtanillee waan Akkanatti jettan dubbachuu barbaachisa dhugaadha. Galatooma abbaa Wanni Abdallaa. barbaannu amma public kanarratti waan silaa kennitan, haati Faate illee itti gammaddee ka habaaboo darbite illee akka gammachuu isiitti fuula isii kanarratti tap tap godha. Habaaboo fuula isii kanarratti ol darbaa fi waa hin kenna warri jette jala kana barreessisi, jala gabbuunee waan silaa niyyatte akkasitti haga tokko beeknee gabbuunaa jechuu barbaadeeti. Guyyaa amma torbee tare keessa haati Faateetii fi Mubaarak Musamma waan gartee Tokkoffaa dhageeffadha. Doolaaruma 1000 illee akka guutu warri coin keessaa qabdan push godhaa fi doolaaruma 1000 guutu. Coin asirra doolaara 1000 guutuu fi push godhaa fi like godhii isiillee. Lammataa ammoo warri guruppii hiinee karaa guruppiitiin gargaarra jettanii, guruppii yoo maqaa ta'e Mee malee Abu Suheelin ol seensisaani. Guruppii malee. Imrisha. Abu argaa hin jiru baranii. Abu Suheelin ol seensisaani. Ol harkisi, ol harkiftu, ol harkiftu, qooyi dubbadhu haadha Faate. Dhaan haasa'uu barbaadu jettan lakkoofsa isinii dhufa, lakkoofsa WhatsAppii. Ishii immoo akkaawuntii Itoophiyaa isinii dhufu irratti galchaafi. Akkaawuntii Itoophiyaa isinii erga yeroo isin haa jettan akkaawuntii Itoophiyaa isinii dhufa, galchitanii waraqaa erguudha. Dhumeera, gara kootiin fixe. Kottu waan nuti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo, maali beetanii, ijoolleen tun Mubaarak Aslii warri Kaayiroo jiru akka ijoolleen tun gargaaramtu waan silaa irraa barbaachisu godhanii jiran, haa galatoomanii. Isinilleen hanga amma dura gargaartanii baay'ee gargaartanii, galatooma. Ammallee ijoolleen tun biyya tana keessaa bahuuf isinuma qabdi. Isinumaa fi Rabbi qabanii. Taphni har'aa kun tapha osoo hin taane gargaarsa isaan biyya kana keessaa ittiin bahan jedhamee yaadame, garuu akka isin eeynetti isin hin arganne. Maybe mallaqa isin erginuuf karaa keessaatiin erguufii dandeenya jettanii dhiisuu dandeessanii, ammallee kana booda namni deebi'ee isin dura hin dhaabbatu. Argitanii jirtan, keessattuu warri biyya alaa jirtan, Oromummaan akkanaa miti. Ijoollee tana Rabbi kenneefi, ijoollee lakkuu shan waliin biyya baqaa keessatti warri takka takka qabu hagam akka rakkatu ni beekna. Biyya tana keessaa baasaa, seenaa dalagadha. Ganama Rabbi ijoolleen tun fuula keessan dhaabachuun ni ulfaata. Fuula nama tokko fuula namaa dhaabachuun hedduu ulfaataadha. Kanaaf namni tokkoof qabee fi biyya kana keessaa baasuu danda'a. Oromummaa yoo deemnu taate jechuudha. Jaalataniiti namni kadhaa jaalatu hin jiru. Namni fuula namaa dhaabachuu jaalatu hin jiru. Eenyuyyuu garuu isin malee nama hin qaban, saniif isin dura dhaabatanii tapharraallee tapsiiftanii, galatooma. Namuu keerii kan dalagatuuf Rabbii fi ofiif namummaaf jechuudha. Akkasanii warri Kaayiroo akka Aslii akka Mubaarak yeroo hedduu akka gargaartan sagalee ta'aafii turanii, ammallee Rabbumaa fi isin qabanii. Waan dandeessaniin namoonni harka qabdan, namoonni rabbi isinii dabarsee bakka gaarii jirtan, ummata ijoollee tana bira dhaabbaddaa, as keessaa baasaa isinii kenna. Galatooma. Asliin as jira, ijoolleen hedduu as jira, sagalee dhaamsa isinii haa dabatu. Kottu, maal haasofne, isin waan hundaan beekan. Ummata keenya, ummata rukutama, ani dhugaa rabbiitti ummata kanaaf waggaa 27 barachuu kiyyatti baay'ee aznaallo lamaan ni nyaam. Amma sirra deebi'ee isinitti himaa, tokkoffaa irratti 500 5 kana ol darba, live goalii isiinuu leencan kaayanne 500 live goalii kana guuta, 500 5 kana guuta. Lammaffaa irratti, isa dhugaa rabbi dubbachuuf yoo ta'e, mucayyoo kana gargaartanillee gargaarsi mucayyoo kana mootummaan osoo gargaare baajata mootummaatu miidha. Isuma dhugaa isinitti hima. Isin gargaaruu hin dimne, gargaartan inni aqaallo. Gargaartanii jirtan. Tokkorra lamarra isinii galee sadaffaa itti deebi'aa jirtan. Dhugaan dhugaa rabbiiti jechuudha. Warra obboleettii ta'e naara ilmaan shanii kana bira dhaabbate, rabbiin isin bira haa dhaabbatu. Isinii galee. Kanaafi amma mootu በእንግሊዘኛ the last chance, the last help jedhama. Ingiliffa kana osoo beeytanii በጣም ከባድ ንግግር ነው. Hin beeytan, rakkoon yoo namni waa baradhaa isinin jedhu hin barattan. Kuni the last help for Shane's mother jedhama Ingiliffaan. Ingilizanyaan jechuudha. The last help Shane's mother jedhama jechuun afaan Oromootti gaafa hiikamu gargaarsa isa dhumaa haadha shaneetifi jechuudha. Warra Ingilizanyaan beeyne. Maasha Allah, nuti biyyoota garaagaraatti barnootaa waan ta'eef Ingiliffa kan akka jabaa godha. Kanaafi amma sponsorri argamee fiira, bakkeen qubannaa argamee fiira, kadhabame no money no honey jette faranjiin. Mammaaksa Ingiliffaa kanallee beekta, rakkoon keessan maallaqatu dhibe. Kaayyoon har'a gameii beellamneef immootu akka Oromoon rakkataa leencan kennine hin beeyna. Ayinaaw hundi keessanuu hin beeka. Mubaarakis beekaa, Reedilleen beekaa, isiinuu beeyti, leenca live goaliin kaanne namni bar leenca 30 40 gaata. Isiinuu hin beeyti. Haatuu hin beeyti jechuudha. Akka Oromoon rakkataa leencan kennine hin beeyti. Kanaaf live goalii 500 kaayatti. Kanaaf nuti wanni ummata asitti walitti qabneefi leenca isii kennuufi miti. Bakka tokkotti nama baay'ee finne, akka booda waliin komanne, akka namni nama hin komanne, rakkoo isii kana hir'ina mallaqaa, sponsora argachuu, achi nama simachuu simattu argachuu fi mallaqni xiqqoon irraa hir'achuu akka isin hundi bakka tokko dhageettaniif. Itti milkoofneerra, namni 12,000 bakka tokkotti nu dhagayeera. Warra giftii kenneef rabbi isaanii haa kennu, warra tap tap godhanillee rabbi harka harka keessanii fayyaa haa kennu, warri share gootanii nama fiddanillee, warri hirmaattanii hundi keessan rabbi fayyaa isinii haa kennu. Amma wanni isin godhuu qabdan jechuudha, wanni isin godhuu qabdan $10 irraa kaasee hamma dandeettan, 10 irraa waan cappuccino takkaas irraa kaasee hamma dandeettaniin obboleettii keessan kana bira dhaabbadha. Mallaqni illee gimmaashni tokko walitti qabameera, gimmaashuma tokkotu hafe. Isinii galee, bira dhaabbadha. Haadha ilmaan kana as keessaa baasa, ilmaan kun akka bakka gaarii gaarii jechuudha. Lakkoofsa jalatti isinii barraa'eera, hundi keessan qabattan jedhee yaada. Kanaaf please, yoo akka carraa walii lakkoofsan qabanne jiraate, inboxii isii dubbisuu dandeettu. Abbaan manaa isii Amaan Hussein jedha, dubbisuu dandeettu. Leenci ka yoomitti dhufa TikTokii wanno motori kan qaata kennetu amma dhufaaraati. Inna dandeettu soo kanaafi homa dandeettaniin waan qabdaniin obboleettii keessan kana bira dhaabbadha. Bira dhaabbadha. Warri akka carraa amma dhuftanii taphni dhumee jettan, taphni dhumee jira. Gargaarsa waan ta'eef warri giftii keessaa qabdan kennaafi. Kennaafi. Kanaaf hundi keessan bira dhaabbadha. Amma kana booda yaa'u ana taatu qaata amala keessan argee dhiiseyyuu, alhamdulillah. Amma warri samooni asliin eessa dhaqe, asliin maan gargaareetta, yeeta abbaati gabaallaachu eessa dhaqxan sini galee. Kanaaf kana booda wanni ijoolleen Kaayiroo sagalee ta'uu fi diddee waan biraatiif iyyaa oolti jettan, nuti yoo isin hin kennine halkanii guyyaa ajandaa isii godhannee isii ilmaan isii wanni viidiyoo waraabaa oolluuf hin jiru jedha, kennu hin jiru, hin jiru. Yoo isin kennitan immootu isii miti nama biraatu ka ganaa dayuu hin waraabnu. Daya nu dawwala. Isinii galee kanaafi haalli amma Oromoon keessa jiru tasfaa nama kutachiisa. Oromoon garaa walitti jabaate maallaqa fixate hin beeku. Yoo dhabdan rabbi isinitti haa kennu. Yoo jallattan immoo rabbi isin haa qajeelchu. Wal malee homaa hin qabnu waan ta'eef. So kanaafi hundumti keessan hojii manaa godhadha. Warri ammatti harkaan qabne illee guyyaa 10 booda, 7 booda, 15 booda, baatii booda gaafuma yaadattan gaafuma harkatti isin dhufe jireenya biyya lafaa kun namaan guutu heloo jedhaanii obboleettii keessan sana bira dhaabbadha. Warri har'a lakkoofsa akka carraan qabatin kallattiin qunnamuu yoo barbaaddan kunoo inboksii asiin inboksii gootanii fi lakkoofsa isii ana gaafachuu dandeettu, Mubaarakiin gaafachuu dandeettu, feesbuukiin abbaa manaa isii guddaa 70,000 yoo qabu Amaan Hussein jedha. Feesbuukiin kenna hundi kennaa gurguddaadha. Namoonni as keessa jirtan kun hundi isaanii yoo haadha shaneetiif jettaniin yoo barbaadan akkam gootan yoo isii argachuu dadhabdan nama as keessaa beeytanitti ergitanii bira dhaqii kenni viidiyoo dawwali jedhaani. Dawwali jedhiin hin kenna namni. Anamma dhiyoo kana viidiyoo maxxansine mucayyoo wayii Kanaadarraa maallaqa natti ergitee dhufee kennee fi suuraa wajji ka'ee maxxanse gaaf dhiyoo kana suuraa maxxansan jechuudha. Isinii galee suuraa koomentiif laayikii barbaadee miti wani dhufee maxxanse. Mucayyoo san maqaa isii amma na jalaa badee ijoollee asaasatti Kanaadaa kana natti ergitee maallaqa dhaqii itti geessii natti dawwalii naan jette. Viidiyoo waraabii maxxanse namni fakkeenya fudhatu naan jette. Oromoo waan akkasii qaata garaa waliin jabaate obboleettii kiyya kunoo maallaqa kenneef jedhee maallaqa isii wajjin viidiyoo waraabee keessan ergee fi isin immoo suuraa maxxanse jechuudha. Warra maashaa Allah afaan bichaati. Kanaaf akkaraa saniin akkas godhuletti yoo feete Mubaarakitti ergite dhaqiitiniin isii na dubbisiise yookiin viidiyoo na hojjedhu jedhe. Yoo feete Reeditti ergi, yoo feete Hamzatti ergi, yoo feete Aslitti ergi. Nama Kaayiroo keessa jiru yoo feete Faaxetti namuma itti dhiyaatu nama Kaayiroo keessa jiru abbaa feetetti ergi. Namni maallaqa mucoo miskiina tanaa nyaatu hin jiru. Ergi itti nama itti dhiyaatutti bira dhaqii na dubbisiisii jedhanii maallaqa fidii itti dhaqii jedhanii hin dhaqaa jechuudha. Isinii galee laayif goolii kana osoo gaafatanii maal kennaree birrii fixatee yeroo. Wallahi tapha qixxee taphachiifte. Asli. Tapha asli waan taphachiifte Oromoon taphachiifte. Waan siree. Namni gisee takka kennu. Laayif goolii kana guutaa taraa takka. Laayif goolii warri qabdan guutaa. Kanuma isiniin jenna waan bira leenca kaayee leenca maaltu kenna tapha beellama asirra tun kennee kennan yam. Isinii galee. 500 kana kenname. Hurutti